Yaa afaan Oromoo wannin si dhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Sosso'iinsa qur'aanaa, harakatul qur'aan. Hikmaan qur'aanaa, heerri isaa wanni beekamuun hikmaa yookaa heera goggogee bakka takka taa'u tayuu dhabuu. Hikmaan qur'aanaa ayli'ii wajji deemti, qalbii gargaartee jabeessiti. Akka hikmaa tanatti sosso'iinsatu bakka tana jira, ammallee humna sossooftutu jira tan taariikhni ragaa bayu, akkuma qur'aanni ragaa bayu. Gaafa nabi Muhammad islaamatti nama yaamuu jalqabe, nageenyi isa irratti haa jiraatu, humniti isaa takkittiin qur'aana, hikmaan isaa takkittiin qur'aana. Hikmaan qur'aanaa, heerri isaa tan waa hunda keessa seentu, humna guddoo dura dhaabbatuun hin dandayamne. Fakkeessaa heddu'uutu jira tan namni tokkolleen naannoo hikmaa qur'aanaa gayuu hin dandayuu ibsitu. Rabbiin qur'aana wanni yaamen ruuhii jiruu ifaa gabroota isaa karaa gaarii qajeelchu. Wanni Rabbiin je'u: وكذلك أوحينا إليك, akka ambiyoota durirratti kitaabban buufne sirrattis buufnee si barsiifne, ruuhan, ruuxii namni jiraatun sirratti buufne, sun qur'aana, من أمرنا, ajaja keenyan. ما كنت تدري ما الكتاب, kan san dura waan kitaabni taye hin beeyne, ولا الإيمان, kan san dura waan shari'aan islaamaa taate hin beeyne. ولكن جعلناه نورا, haa tayuu qur'aana sirratti buufneti shari'aa islaamaa si barsiifnee, qur'aana sirratti buufne san ifaa goone. نهدي به من نشاء من عبادنا, kan ifaa saniin yookaa qur'aana saniin nama feene gabroottan keenyarraa qajeelchinu waan gaarii hundatti. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم, ati yaa ergamaa kiyya Muhammad karaa diin diriira'aati, karaa diin diriira'atti nama qajeelchita. Suuraa 42ffa'a, aayata 52ffa'a laali. Ammas Rabbiin akki je'u: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل, qur'aana kana odoo gaararratti buufne, لرأيته خاشعا, silaa kan sodaatu garta, متصدعا من خشية الله, kan sodaa Rabbirraa baqaqu. وتلك الأمثال نضربها للناس, fakkeessaa dubbi'ii san wanni finneef dubbii namaa dhiyeessu'uufi, لعلهم يتذكرون, akka yaadatanii. baranii itti dalaganii milkaayaniif jecha. Suuraa 59ffa'aa aayata 21ffa'aa laale. Jechi jabaan hiikka'atti haajamu kan aayatoota kana keessa jiru ruuhanaa jechu. Ma'naan isaa qur'aanni ruuhiidha, inni jiruudha, jiruu fida, ruuhii namaa guddisa. Qur'aanni ifaa qajeello'ooti. Qur'aanni ni sosso'a, sosso'iinsa hin mul'anne. Gosti sosso'iinsaa kan qur'aana keessa jiru kan qur'aanni irraa dubbatu hunoo isa kana. Waziifatul qur'aan, dalagaa qur'aanaa. Wanni biraa jabduun qur'aana keessa jirtu dalagaa qur'aanati. Qur'aanni yaada nama dhamaasu keessa achi nama hin dabarsu. Akkasuma barmoonni qur'aanaa waan humna namaatii olii yaaduu namarraa hin fedhu. Qur'aanni nama akkuma jirutti, akkuma Rabbiin uumetti qeebalee waan dalaguun dirqamaa barsiisa. Qur'aanni akka namni waan humna hin qabne ta'e, akka waan mala hin qabne ta'e, akka namni dhalootarraa hanga du'utti waan abaarame ta'e, akka xiqqeenyarraa hanga qabrii seenutti namni waan dilii keessa jiru ta'e qur'aanni hin yaadu. Akka amantiin gariin yaaddutti qur'aanni wanni nuun je'u namni yookaa ilmi namaa waan Rabbiin uume kan kabajaa haqa godhatu, waan qur'aanni nuun je'u kan inni nu barsiise hunda Nabi Muhammadiitu nageenyi isarratti haa jiraatu dalagee nu garsiise. Akkasuma ormi islaamaa kan dhuga'aa waan qur'aanni je'utti zamana mara dalaga. Wanni akkaatan qur'aanni itti waa nama barsiisu beekamteen waan namaa tolu nama barsiisu, waan namni dalaguu dandayutti nama ajaju.